Anaa dhufu yaa culamaa, yaa dhaltu ambiyaa Rabbii, isin harkachuun carraadha, badhaasa nuuf kenne Rabbiin. Shanyiin teessan nuuf biqiltee wargeessa sharqii fi garbii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Anaa dhufu yaa culamaa, yaa dhaltu ambiyaa Rabbii, isin harkachuun carraadha, badhaasa nuuf kenne Rabbiin. Shanyiin teessan nuuf biqiltee wargeessa sharqii fi garbii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. أهلا وسهلا بكم يا ضيوفنا الكرام، يا من فضلهم الله من بين كل الأنام. Rabbiitu sadarkaa teessan ol fuudhe malee namaami. Halkan guyyaa babal'isaa jirtan isin diin Islaamii. Oomishni keessa anfiroynaan kitaaba nuuf kaahe ilmi keessan shebbayaan karroodha, kitaaba fayyaadu lammii. Ilma Sheekh Adam Tuulaadha, Caatii fi Doktor Jeylaanii, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Hayyoota fuulaama onni argamtan nuufaa sirratti galata isinii mala, nuuf galatoomaa hundumti. Baabaan keenya Doktor Jeelaa, muftiin biyya Afrikaati, baga nagayaan nu dhufte gartee firii ilma keeti. Ilmi teessan hambisuudhaaf halkan guyyaa sheeyni kooti kayfiyyatu daawaa kaa'ee kan fidaa jira fiteeti, sanis eeggachaadhaa jirra kan fidu yeroo dhihootti. Mana maxxansaa naqoomaan dururraa xumuranii, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Anaa dhufu yaa culamaa, yaa dhaltu ambiyaa Rabbii, isin harkachuun carraadha, badhaasa nuuf kenne Rabbiin. Shanyiin teessan nuuf biqiltee wargeessa sharqii fi garbii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Baabaa keenya Shee Aliyyi Fallaana, abbaa culamaa kan Rabbiin ilmiidhaan faahee, caalima hayyuu beekamaa, faafirkaa ulamaa hedduu raabsu hawaasaa muslimaaf. Sheekh Bayaan Karroo isarraa barachuudhaan eebbifaman. Muftiin keenya Doktor Kamaal, unkursaa diinii Islaamaa, dura taadhiin Islaamaa, sheeggaalii gameessa namaa, yaadaa fi qabeenyaan diiniif dhaabbattan leeylaan wayoomaa, ulfaadhaatii nuuf wayyoomaa. Gammannee dhufuu keeysanii, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeeysan sheebbayaanii. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeeysan sheebbayaanii. Majlisa Daarul Hikmaa, yaa qaroo sammuu hawaasaa, bu'aa kee lakkoo finnoo maaluma je'eensi ibsa. Wallaala meeqaan tamiitu siini fabbeheen barumsaan adeemsa gaariidhaan ilmi Jijjiira dhalootaaf dabarsaa kan dhufe irraa barate beeka mi'aa ilmi isaa. Kan dhufe irraa barate beeka mi'aa ilmi isaanii. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Anaa dhufu yaa ulamaa, yaa dhaltuu ambiyaa Rabbii, isin harkachuun carraadha, badhaasa nuuf kenne Rabbiin. Shanyiin teessan nuuf biqilte walgeessa sharqii fi garbii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Biitti isiniin bareeddi, nuuf jiraadha ulamoonni. Akka aduutti nu iftan, akka nu mineef dukkanni. Lafti isin keeysan jirre ni dukkanaawaa guyyaani. Yaa dhaltu ambiyaa Rabbi, isin jaalannaa akkaani. Baga nagayaan nu dhuftan isiniin jetti harrooni. Harroon duris biyya diini ulama rabsuun beekamti. Aalima guddaa beekamaa shemmata minkaarroofaani. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaani. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaani. Ee dhugaa, hawaasni harroo ni jaallattan diin Rabbiiti. Eega sheekni qubatee fi takka hin dhiifne karaati. Hundaan barachaadhaa jiran walgahanii maajlisatti, yeroo hedduu eebbifaman shaadaa fudhatan asitti. Guyyaa hojuun carraaqqachaa ganama subii dhufanii, guyyaa hojii carraaqqachaa ganama subii dhufanii, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Anaa dhufu yaa ulamaa, yaa dhaltuu ambiyaa Rabbii, isin harkachuun carraadha, badhaasa nuuf kenne Rabbiin. Shanyiin teessan nuuf biqilte walgeessa sharqii fi garbii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii.